Hello, ashama akkam jirtu nagaa keessanii jecha mee waa'ee barnoota keezii ta'ee kan yeroo hedduu mana yaalaatti nu qunnamu waa'ee ijoollee wantoota nyaataaf hin oolle tasa liqimsan yookaan wantoota tokko tokko lafaa fuudhanii tasa liqimsan ilaalchisee maatiin maal beekuu qabu kan jedhu irratti akka armaan gadii irratti barnoota gabaabaan qabaddee jira. Hanga dhumaatti hordofaa waan hedduu irraa barattu jedheen yaada. Umurii ijoollummaatti namnu hedduun hundi keenya osoo dudduuba deemnee yaadne umurii ijoollummaa keenyaatti wantoota akka santiimaa, wantoota akka callee fi kanneen kana fakkaatan biroo hedduu yeroo ta'etti tasa liqimsuun beekamaadha. Keessumaa kanneen akka karameellaa, kanneen akka mastiikaa, santiimaa, callee wanti kun koomeenidha jechuudha. Karameellaa amma osoo hin caccabsiin tasa liqimsuu, mastiikaatu afaan keessa jiru tasa liqimsuu wantoonni kun koomeenidha. Wanti kun immoo kan inni baay'inaan mul'atu umurii ijoollummaattidha. Sababni isaas umurii ijoollummaatti ijoolleen hedduun waanuma argan gara afaan isaaniitti geessu, yoo waa lafaa fuudhan gara afaaniitti ergu, akkasumas immoo osoo waa afaanitti baatanii kolfuu, osoo waa afaanitti baatanii dubbatu, taphatu, haasa'u, fiiguu. Kanaaf wanti afaan isaanii keessa jiru osoo isaan dingata afaanitti baatanii yeroo isaan kolfan, haasa'an, dubbatan tasa gara liqimsu jechuudha osoo hin yaadiin. Akkasumas immoo ilkaan gara booda hin biqilchine waan ta'eef wantoota daakamanii nyaatamuu qaban kanneen akka amma atara, boqqolloo, baaqeelaa, kanneen iji isaanii nyaataman kanneen akka loozoo jechuun wantoota kana ilkaan gara dudduubaa hin biqille waan ta'eef daakanii liqimsuu hin danda'a waan ta'eef wantoonni kun osoo hin caccabiin seenuudhaan isaan hudhu jechuudha. Kana malees immoo yeroo waa tasa gara qoonqoo seenu waan ta'e yeroo tasa qoonqoo ijoollee seenu akka nama guddaa humna guddaadhaan qufaanii yookaan humnaan darbatanii hin baasani. Wantoonni adda addaan gaafa qoonqoo keenyatti qabatan maal goona nuti inni humnaan qufaanii darbannee baasna. Haa ta'u malee ijoolleen humna akkasii jenereet gochuu hin danda'an waan ta'eef baay'ee darbatanii baasuu hin danda'an waan ta'eef wantoonni sun darbeema garagaraachaa seenaa yookaan immoo qoonqootti qabatee ta'a jechuudha. Hedduun isaaniis wantoonni ijoollee liqimsan kun hedduun isaaniis osoo rakkoo hin fidiin yeroo booda karaa bobbaa isaanii yookaan karaa kaakkaa isaanii ni ba'a jechuudha. Al tokko tokko garuu gadi darbuu dhiisanii wantoonni akkasii kun jechuudha santiimas haa ta'uu, baatiriis, callees, wanti isaan liqimsa kun gad darbuu dhiisanii isa taa'u qoonqoo keessatti qabatanii achi keessa turuu malu. Yeroo akkasii qabu keessa fayyaa dhimmi isaa laallatu mari'achuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Keessuma qoonqootti qabatee jira taanaan wanti kun ba'uu qaba. Yoo gad darbee liqimsaniiru ta'e tarii rakkoo qabaachuu dhiisuu danda'a. Haa ta'u malee wanti hin liqimfamne wanti qoonqootti qabatee ture ba'uu qaba yeroo hundaa. Keessumaa wanti qoonqootti qabate kun wanta akka dhagaa sa'aatii yoo ta'e dhagaa baatirii sa'aatii keenya fa'aa keessa isheen dingaa isheen jennu sun wantoonni akkas akkasii fa'aa taanaan immideetili ba'uu qabu. Sa'aatii lama keessatti keemikaala achi keessa jiru xiqqoo ishee ba'eennaan hin gubachuudha isoofaagas yookaan gorooroo qoonqoo isaanii. Kanaaf wanti isaan liqimsan sun baatirii taanaan baatirii sa'aatii baatirii wantoota akkas akkasii taanaan immideetilii ba'uu qaba sa'a lama keessatti yeroo iyyuu kennuu hin qabnu jechuudha. Liqimsanii gadi darbee miti jechuudha. Yoo wantoonni akka baatirii kun qoonqootti qabatan liqimsanii gad darbuu fi garagaraachaaf marumaanitti qoonqootti qabachuun gargari. Wantoonni baatirii ta'an qoonqootti qabannaan ba'uu qabu immideetilii. Yoo gad darbee irra ta'e garuu akka armaan gaditti ilaalla. Akkasumas immoo wanti isaan liqimsan sun sibiilota amala wal harkisuu yookaan amala maagneetii qaban lama sadii taanaan wantoonni kun wal qabatanii bakka tokkotti wal qabatanii taa'u waan ta'eef ba'uu qabu. Akkasumas immoo wanta qara yookaan sharpi ta'e yoo liqimsan wanta akka marfee lilmoo wayii wanta sharpi ta'e liqimsinaan dhaqee marrumaa yookaan garaacha yookaan qoonqoo isaaniitti waraanee taa'a hin ba'u jechuudha. Akkasumas immoo wanti isaan liqimsan kun saayinsaa guddaa yoo ta'e guddinni isaa greater than 25 mm kanaa ol taanaan marrumaan isaanii cufee yookaan qoonqoo isaanii cufee taa'a waan ta'eef ba'uu qaba. Akkasumas immoo umuriin ijoollee waggaa lamaa gadi taanaan yeroo hedduu marrumaan isaanii qallaadha waan ta'eef ijoolleedha waan ta'aniif tariiti ba'uu qaba jechuudha. Haa ta'u malee umurii kun yeroo hedduu ogeessa irratti murtaa'a. Akkasumas darbee darbee wantoonni liqimfaman erga qoonqoo darbanii booda kanaan gammatti ilaalle qoonqoo keessatti yoo qabatan jechuudha. Amma garuu wantoonni kun qoonqoo erga darbanii booda bobbaan ba'uu dhiisuun garaacha yookaan marrummaan qabachuun cufanii haqqee dhukkubbii garaa bobbaa baasuu dhorkuu jechuun obstiraakshinii fiduu jechuudha. Dhiigni bobbaan yookaan haqqee keessa jiraachuu fi kan kana fakkaatan
yoo fidan ogeessa yaalaa yookaan ogeessa fayyaa mariisuu qabu. Haa ta'u malee hedduun wantoonni qoonqoo gad darban santiima fakkeenyaaf ijoolleen liqimsanii yoo qoonqoo keessa darbee gara garaachaa marrumaanii dhaqee yeroo hedduu ofuma isaa ba'a. Baatirii isaa ta'u wanti hundumtuu inni guddaan qoonqoo ittiin qabatiinidha. Qoonqoo itti wanti qabatu hunduu ba'uu qaba. Qoonqoo bira dabarraan garuu yoo mallattoo obistiraakshin fide, yoo haqqee cimaa fide, yoo garaa bokokse, yoo bobbaan ba'uu dide, yoo dhiigni bobbaa yookaan haqqee keessa jiraate yookaan garaa dhukkubbii cimaa qabaatan ba'uu qaba jechuudha. Akkasumas qufa'uu, arganuu fi qilleensa fudhachuu irratti yoo rakkoo fide takka takka wanti isaan liqimsan qoonqoo keessatti qabate dudduubaan esofagas, dudduubaan tiraakiyaan jira. Tiraakiyaa kanarra yoo pireejerii kaa'e qilleensa fudhachuu rakkachuu danda'u, baay'ee qufa'uu danda'u yookaan immoo wanti sun sirumayyuu gara sombaa seeneera ta'uu danda'a waan ta'eef wantoonni kun immidiyeetilii mana yaalaa geessuu barbaachisa. Kanaan ala garuu wantoota raajii irratti mul'atan darbee darbee raajii kaasuun ba'uuf bakka inni ga'e hordofuu fi akkasumas immoo bobbaa keessa ilaaluun qofti gahaadha. Fakkeenyaaf mucaan tokko santiima liqimsee yoo qoonqoo gad darbee garaacha geera ta'e waayuu gochuu hin qabnu yoonni marrumaan isaanii cufee bobbaa isaanii dhorkanii haqqee hin finne obsuu qabna jechuudha. Ofuma isaa inni ba'a waan ta'eef garuu darbee darbee wantoonni akka santiima akka baatirii fa'aa wantoonni akkas akkasii raajii irratti ni mul'atu. Raajiidhaan hordofuun barbaachisaadha bakka inni ga'e marrumaan darbeessa geera kan jedhu darbee darbee guyyaa tokko guyyaa lama yoonni dafee ba'uu dide. Haa ta'u malee bobbaama isaanii hordofuun gahaa ta'uu danda'a jechuudha. Akka waliigalaatti egaa wanti isaan liqimsan dhagaa baatirii, maagneetii, wantoota qara qaban yookaan qara ta'an akkasumas immoo mallattoo cufachuu garaachaa qabaannaan haga qoonqootti qabatee yoo ture akkasumas immoo wantoota gurguddoo ta'anan ba'uu qabu akkasumas sirna argansuu irratti miidhaafinaan. Kanaan alatti garuu dhagaa baatirii miti taanaan, maagneetii miti taanaan, wantoota qara qaban miti taanaan, mallattoo cufachuu garaachaa hin agarsiisne taanaan, qoonqootti qabatee hin jiru taanaan, wanti sun immoo saayiziin isaa santiimeetira 25 miliimeetira 25 hin caalu taanaan rakkoon qabu obsuu barbichaa yookaan obsuu qofa gaafata. Yeroo hedduus wantoonni liqimfamanii garaacha gahan guyyaa sadii keessatti bobbaadhaan ni ba'u. Haa ta'u malee guyyaa sadii ta'uun dirqama miti. Darbee darbee hanga torbee hanga ji'aayyu turuu danda'a. Hanga obistiraakshinii hin finnetti, hanga garaacha hin cufnetti. Ijoolleen nagaama haasa'anii nyaatanii dhuganii kan taphatan yoo ta'e ofuma isaa guyyaa sadii keessatti ni ba'a. Guyyaa sadii keessattis yoo ba'uu dide hanga torbeetti turuu danda'a. Hanga ji'aatti yerootti turuu qaba jechuudha. Kanaaf hordoffii qofa gochuun gahaadha. Wanti guddaan garuu waa'ee waa liqimsuu ijoollee kanarratti dursa akka wanti kun hin uumamneef daa'imman waggaa shanii gadii akka wantoota akka karameellaa, mastiikaa, wantoota iji isaanii osoo hin daakamin nyaataman kanneen akka ocholoonii, baaqelaa, boqqolloo, atara wantoota akkas akkasii kennuu fi dhiisuu qabu. Ijoolleen hedduun amma waggaa lama waggaa sadiitti karameellaa, mastii kan isaan nyaatan agarra. Haa ta'u malee wantoonni kun tasa gad seenanii karameellaatu caccabeen dhumiin gad seenee isaan miidhuu danda'a jechuudha. Keessumaa gara sombaa seenaan. Akkasumas wantoota tasa qoonqoo seenuu danda'an kanneen akka santiimaa, sibiila, kanneen ijoollee ittiin taphatan tokko tokko ijoollee xixiqqootti kennuun sirrii miti. Ijoolleen akkuma suuraa irratti argitan kana waan argan dhuma gara afaaniitti ergu waan ta'eef ijoollee xixiqqoo keessumaa ijoollee waggaa shanii gadiitti akka isaan santiima baatanii deeman, akka isaan sibiilota xixiqqoo kanneen akka baatirii sila jennee baatanii deeman eeyyamuun sirrii miti jechuudha. Hanga ammaatti aniin qabadhee jiru kanumadha. Waan dhaggeeffattaniif galatooma. Sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Gaaffii fi yaada qabaannaan koomentii jalaa naa kaa'a. Turtii gaarii.